Waan baay'ee nama gaddisiisu gaa wanta akka kanaa eenyumarrallee hin gahiini. Isinillee nagaa guutuudhaan, dhugaa waaqa, nagaadhaan biyya keessanitti isin haa gashu. Qaama guutuu akka baatan qaama guutuu galaa'e hundi keessanuu jechuudha. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Baay'ee nagaa kee, galata waaqaa ta'u. Seenaa yookaas immoo wanta ta'e tokko, waan baay'ee nama gaddisiisu waa lama qabadhee dhufe. Yeroo baay'ee namni nagaadhaan gara biyya isaatti yeroo galu waan salphaa fakkaata. Namni baay'een jechuudha nagaadhaan yeroo maatii isaatti galu waanuma salphaa wayii, xiqqoo wayii itti fakkaata. Garuu inni mo'icha guddaadha. Nagaadhaan biyyatti maatii ofiitti, abbaa manaa fi ijoollee irraa bahanitti nagaadhaan galuun mo'icha mo'icha caaledha jechuudha. Oromoon yeroo mammaaku maal jedha seetanii? "Akka itti bahan beeku malee akka itti galan hin beekanii" jedha. Dhuguma isaa, namni baay'een nagaadhaan bahee du'ee galee beeka. Namni baay'een nagaadhaan bahee dhukkubsatee galee beeka. Biyya Oromaa gaafa deemamu jechuudha. Garuu nagaadhaan yeroo galtanii gammaduu qabdu jechuudha. Hir'ina birrii, maallaqa isa bade osoo hin taane, nagaa keessaniin yeroo galtan gammaduu qabduun siniin jedha. Egaa akkuma koo, akkuma keessanii, obboleettiin tokko maqaan ishii Zeenaba Muhammad kan jedhamtu, dhalattuu Walloo kan taate, maatiin ishiis Walloodhuma kan jiraatanii, heerumtee deessee mucaa ji'a 4 gattee imala ishii gara biyya Dubaay taasifatte jechuudha. Mucaan kun, namni dee ji'a 4tti akkamitti biyya Arabaa deema? Baay'ee ulfaata jechuudha. Sirriitti illee hin dandamanne, sirriitti hin jabaanne, garuu rakkinni waan isheen nama hin goone hin jiru. Mucaa ji'a 4 jechuudha warra ishiitti kennateetu gara biyya Dubaay deemte. Sanuu warri ishii immoo baay'ee harka qalleeyyiidha. Harka qalleeyyiin illee gosa gosaan jira, dhugaa waaqa. Harka qalleeyyiin harka qalleeyyii ta'anii warreen manuma qabanii waan nyaatanii bulan illee jiru, warreen mana illee hin qabne, humaa illee hin qabne jiru jechuudha. Harki qalleeyyiin illee walii adda. Kan Zeenabaa garuu baay'ee harka qalleeyyiidha. Mucaan kun egaa kana ilaaltee mucaa ishee guddifachuus hin dandeenye, isaaniinis akka kanaan ilaaluu waan hin dandeenye biyya Dubaay deemte jechuudha. Isaaniif mucaan kun tokkittiidha. Kan biraan qaban, dhiirattis Zeenabaa qabu, dubarattis Zeenabaa qabu jechuudha. Abbaan ishee baay'ee ishee jaallata. Haadha kiyya jedheetu kan inni ishee kunuunsu, baay'ee ishee jaallatu, garuu rakkinni walirraa nama fageessa jechuudha. Isheen illee maatii ishii kana hamma tokko yoon gargaare, yoon jijjiire, yoon manallee itti ijaare, mucaa koo naaf haa qaban jettee haadhaaf abbaa ishiitti mucaa ishii kennattee Dubaay deemte jechuudha. Dubaay erga deemtee waggaa 1f ji'a 10 kan isheen turte. Waggaa 1f ji'a 10 kan isheen hojjette keessatti mana sana, mana kontiraata sana, mindaa ishee seera qabeessaan akka hin kennineef maatii ishiitti illee hin himti, bilbilte yeroo yeroo akka walitti bu'an illee itti himti. Meeshaan tokko yoo cabe, meeshaa cabe mindaan sirraa citaa jedhanii madaamii ishee jechuudha. Waan akka kanaa hundumaallee akka ta'u yeroo bilbiltu abbaa ishiitti himte jechuudha. Waan irra ga'e hundumaa abbaa ishiitti, haadha ishiirra abbaa ishiitti garmalee waan dhiyaattuuf, mucaan kun isaaniif tokkitti waan taateef jechuudha. Egaa mucaan kun maal taate seetanii? Wanti isaa hin beekamne, hin duutee jechuudha gaan jechuudha maatiin ishee jechuudha. Warri ishii, abbaan ishii, haati ishii Zeenabaan boqatteetti kan jedhu dhagahanii. Karaa garaagaraatiinis yeroo iyyaafatan hin jirtu. Erga bilbiluu fi eegaltee turtee bubbulteetti. Egaa mucaan kun dhukkuba kana sana qabdi jechuu warri ishees hin dhageenye. Garuu akka madaamii faana walii hin galle, damooza ishiillee seeraan akka hin kennamnee fi akka yeroo baay'ee haca barabbaramtu, yeroo kaan immoo miindaa keessi ergineerra biyyatti jedhanii, yeroo bilbiltee gaafattu immoo humtuu nuun qaqqabne yeroo itti jedhames jira jechuudha. Abbaa ishiitu himata. Miidiyaa irratti himatanii akka kan isaan hamma kana kaasanii fi akka reeffi ishii biyyatti nuu galu jedhanii jechuudha. Dubaay keessa gargaaramtee akkamitti ta'e reeffa ishiillee mucaa keenya argine awwaallanna jedhanii miidiyaa irratti dubbatan jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Mucaa ji'a 4 dhiisanii deemanii, ofiiyyuu mucaadha. Mucaa ji'a 4 dhiisanii deemanii yoo carraan akka kanaa namarra ga'u, dhugaa waaqaa nama kamittu hin dhaga'ama jechuudha. Duuti baay'ateera, biyya keessattis alattis kallattii garaagaraatiin du'umadha. Garuu akkaataa itti namni du'u immoo baay'ee garaagara jechuudha. Baay'ee nama suukkanneessa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Bakka jirtanitti garuu Waaqayyo isin haa tiksu, isin haa eeguu. Nagaadhaan bahanii nagaadhaan galuun mo'icha, akkuma isiniin jedha yeroo baay'ee isin Kan waaqa keessan waaqatti amantan dhugaa waaqa kan kadhachuu qabdan nagaadhaan baatanii nagaadhaan galuudha jechuudha. Nagaadhaan galuun amma haphatteetti. Ijoolleen bakka garaagaraatti kufaa jiru, dhukkubsatanii hospitaala galaa jiru. Baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Osoo danda'ame biyyuma arbaa kan jedhame kanallee osoo dhaabbatee iyyuu dhugaa asuma wayya. Maatiin ishii maal jedhu seetanii hamma kutaa 10tti illee barsiifanneerra. Osoo asumatti akka ta'etti nu faana asumatti qoraanuma gurgurtee bishaanillee waraabdee otoo lubbuudhaan mucaa ishiitiif jiraatte jedhaniitu baay'ee mararamu dhuguma. Rakkinni nama hin ajjeesu. Hiyyummaan abadan lubbuu kana nama keessaa hin baasu. Garuu biyyoota garaagaraa deemanii sababa hin taaneen akka hin taanetti yeroo du'an baay'ee nama gaddisiisa. Egaa abbaan ishee akka jedhanitti madaamiin sun yookaas namni ishee hojjechiisuuf galfate to'atameera jedhanii dhugaa ta'e soba ta'e garuu ani hin beeku jedhu. Akkuma isaan itti dhaga'anidha jechuudha. Odeeffannoo garaagaraatiin namni wal baree karaatti odeeffannoo walii kennu jira waan ta'eef. Baay'ee nama gaddisiisaa. Egaa Waaqayyoo lubbuu ishee haa maaru, waaqni jannata ishee haa qananiisu, maatii ishiitiif illee jajjabina haa kennu, mucaa ishiitiifis jajjabina haa kennu, isiniif immoo nagaa ajaa'ibaa nagaa addaa tokko isiniif haa kennu. Egaa haaluma wal fakkaataadhaan biyya keenya keessatti illee jechuudha yeroo yerootti wanti gaddaa wal lubbuu wal baasuu haadha manaaf abbaa manaa gidduutti namoota garaagaraa shiftoota halkanii wanta baay'eetu ta'aa jira. Wanti kun baramaadha jechuudha. Hin barame jechuudha biyya keenya keessatti. Dhiirri tokko haadha manaa balleessuun, lubbuu baasuun, ajjeesuun suukkanneessaadhaan barameetu bakka akkuma oduu bakka oduu ispoortii wayiitti haasa'amuu jalqabe jechuudha. Sa'aatii isaa eegee yeroo isaa eegee oduu odeeffamu akkana ta'e jechuudha. Maaliif akka ta'e garuu I don't know, hin beeku. Egaa wanti akkanaa eessatti ta'e seetanii gaafa dubartiin sun kaleessa kan isheen awwaalamte jechuudha. Haadha ijoollee lamaati. Ijoollee lama deessee jirti. Abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii kan jiraatan immoo Tullu Diimtuudha. Naannawaa Finfinnee bakka Tullu Diimtuu jedhamtu kan isaan jiraatanii, garuu haalli isaa hin beekamu, sababni isaa hin beekamu. Haadha manaasaa haadha ijoollee lamaa jechuudha. Jaalalaan naannoo waggaa 10 naannoo waggaa 5 mana tokko keessa kan jiraatanii gaa'ilaan jechuudha. Haadha manaasaa sanuu ijoollee fuulduratti bifa suukkanneessaadhaan kukkutee ajjeese kan jedhutu ammaree fi gara odeeffannoo miidiyaatti ol bahe jechuudha. Garuu kan isheen awwaalamte kaleessadha. Taateen sun kan ta'e immoo gaafa lamaffaa yookaan kibxataate jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Naannoo Tullu Diimtuu baay'een keessa yoo beektu ta'e Tullu Diimtuu fi naannoo nun jiru walirraa badaa hin fagaatu, garaagarummaa iyyuu hin qabu jechuudha, dhiyoodha. Wanti kun hinuma naanna'a, bakka garaagaraatti waan akkanaa dhagahamaa jira jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa wanti ta'aa jiru. Baay'ee ulfaata bakka maali waan nama dubbachiisus akkaataan isaas nama wallaalchisa dhugaa waaqa. Hin dhaabbatannaan dhaabbachuu dide, hin gaannaan gahuu dide, bakka kun isa dhumaati, kana booda yakki hin ta'onnaan, kana booda namni hin du'annaan, kana booda hati manaan duutu, kana booda dubartiin hin duutu, mirgi dubartii hin eegama jedhamee dubbatama. Garuu sanuma jechuudha. Baay'ee tokko nama ajaa'iba sin dinqisiisa wanti seerri biyya keenya. Inni seera harka galees dafee murtee hin argatu. Beellama jedhama, as butama, achi butama.